baankiin daldala Itoophiyaa distriiktiin Adaamaa guyyaa tajaajila torbee maamiltootaa kabaje. Daayireektara baankii daldala Itoophiyaa distriiktii Adaamaa obbo Dirribaa Mokkonnin haasawa baniinsaa taasisaniin baankichi fedhii maamiltoota isaa guutuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu ibsuun baankiin daldala Itoophiyaa maamiltoota miliyoona 44 ol kan qabu yoo ta'u kaapitaala tiriliyoona 2.6 ol kan qabuu fi maallaqa walitti qabame dippooziit tiriliyoona 2 ol ta'etti kan guddate ta'uu kan himan obbo Dirribaan bifa liqiitiin tiriliyoona 1.5 ol ta'uu siman. Namoonni nu biratti akkaawuntii banatanii yookaan maamiltoota naannoo miliyoona 44 ol qabna. Qabeenya waliigalaa baankii keenya baay'ee guddataa jira. Gara tiriliyoona 2.6 olidha. Akkasumas dippoozitii yookaan immoo maallaqa walitti qabame tiriliyoona 2 ol guddachuu danda'eera. Kanarra darbee liqii yookaan immoo liqii garaagaraati kan nuti kenninu. Liqiin kun naannoo tiriliyoona 1.5 ol ta'eera. Baankiin daldala Itoophiyaa guddina ariifachiisarra kan jiruu fi misooma mootummaan qabatee hojjechaa jiru keessatti baankii ga'ee isaa baachaa jirudha jedhu. Baankiin keenya guddina ariifachiisaadha kan inni irra jiru. Biyyi keenya tiraansfoormeeshinii biyyi keenya fidde kana fayyadamee baankiin keenyas ofiisaati tiraansfoormi of godhee keessuma waggootaan sadeen darban kana keessatti guddina guddaadha kan inni gaggeesse. Itti gaafatamtuun waajjira kominikeeshinii magaalaa Adaamaa fi Caffeetti bakka buutuun uummata magaalaa Adaamaa adde Amina Ankush gama isaaniin akka jedhanitti baankiin daldala Itoophiyaa akka biyyaatti hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa akkasumas akka magaalaa Adaamaatti sagantaa nyaata barattoota gumaata buusaa gonofaa fi kanneen biroo keessatti hirmaachuun gahee isaa kan baate waan ta'eef baankii galata qabuudha jedhu. Head office irraa kaasee hanga distriiktii hanga biraanchii hojjettoonni baankii daldala Itoophiyaa boondii hawaasa bitachaa ture keessatti qusannaa uummataa irratti hojii hojjechaa turaniin hidha haaromsa guddicha akka milkaa'u godhe baankii daldala Itoophiyaati jechuudha. Inni lammaffaan oolmaa baankii daldala Itoophiyaa oli keessa magaalaa keenya fudhachuu hin dandeenya. Magaalaan Adaamaa walitti aansitee waggaa 4 pirezidanshaal awaardii argatte. Pirezidanshaal awaardii argatte keessatti gaheen baankii daldala Itoophiyaa guddaadha kan jennu keessattuu qabxii magaalaa itti argatu keessaa tokko galiidha. Biraa nyaata barataa irratti waan daldalaan keenya gumaache jiraataan magaalaa gumaache keessaa tokko nyaata barataa irratti baankiin daldala Itoophiyaa kontribuut godhee jira yeroo adda addaa jechuudha. Maamiltoonni baankichaa tokko tokko baankiin daldala Itoophiyaa teeknooloojiitti madaqee hojjechaa jiraachuun gaarii ta'uu garuu sadarkaa biyya alaatti tajaajilli baankii banamuu akka qabu hojjettoota baankichaa tokko tokko biratti rakkoon naamusaa jiraachuu liqiin haala jedhameen kennamuu dhabuu hanqinni doolaarii fi kanneen biroo jiraachuu gaafatan. Baankii biyya biraatti fayyadamaa jirra. Baankiin dhufee maaliif nuun banne? Warri diyaaspooraallee gaafii kan nu gaafata yeroo baay'ee. ማሊፍ ነምን እርገሚ አጭቲ አካውንቲን አከበናው ማልፍ እንታኒ ከ188% እንደ ድሮ አይደለም ወደ ካስተመሩ መልሰን ወደ ህዝቡ መልሰን ብድር እየሰጠን ነው ያላችሁ ነው ግን እዚህ ይሰጣል ይባላል ስንመጣ የለም Pirezidaantii itti aanaa bulchiinsa faasiliitii baankii daldala Itoophiyaa obbo Suuraa Saaqataa gaafilee fi yaadota maamiltoota irraa ka'aniif deebii fi kallattii kennaniin kanneen akka galteetti fudhannee hojjennu jiru waan ta'eef kanneen akka liqiitti mijeessuun fayyadamoo akka taatan xiyyeeffannaa itti kenninee kan hojjennuudha jedhu. በተደጋጋሚ ንግድ ባንክ እየወረደ በሄድ ኦፊስ ደረጃም በሪጅን ደረጃም በዲስትሪክቶች ደረጃም ይሄ ከደንበኞች ጋር የሚያደርገው ግንኙነት እንደሚቀጥል yeroo adda addaa baankiin daldala Itoophiyaa sadarkaa muummee irraa ka'uun hanga gadiitti kan hojjetu liqii kan mijeessu maamiltoota isaaf xiyyeeffannoo kennee kan hojjetu waan ta'eef waliin haa hojjennu kana malees rakkoolee jiran kan waliin eegnu ta'a. ማሳወቅና ማሳሰብ እፈልጋለሁ አብረን እንስራ